Hello, ladies and gentlemen. Welcome back to my YouTube channel, Aku English with Oromic. I'm Aku from School of American English. Daawwattoota kiyya akkam nagartu baga jiraattan addaan babada walit deebi'a. Okay? Akkanumatti tufuun jechuudha. Akkuma isin beektani yeroo samoona kana gaaffiiwwan entrance kutaa 2 bara 2015 okay, 2015 gubbaa jira jechuudha. Okay? Kanaaf gaaffiiwwan hanga ammaa dalaganii jiranii gaaffii 34ffaa gubbaa jira jechuudha. Kanaaf paartiin kun paartii isa shanaffaadha. Paartii isa jaffaadha. Paartii jaffaadha. Paartii shanii viidiyoowwan kaleeleen gad dalaganii jira. Irraa laalaa, hubadhaa, irraa baradhaa jechuudha. Okay. Gaaffiin 34ffaa maal jedha? Gaaffii 34ffaa maal jedha? Zabiba has lived in Agaro dash 10 years. Zabiba has lived in Agaro dash or blank space 10 years. Gaaffiin gaaffii waa'ee maaliiti? Waa'ee tensi maaliiti? Waa'ee tensi present perfect jechuudha. Present perfect jetti faayidaan present perfect keessaa tokko maadha? Is used for an action when something is starting in the past and is still continued to the present or to the future jechuudha. Gochi wayii yeroo dabre keessa jalqabame Prantikatille itti fufaa ta'ee gara fuulduraattillee ka deemu maaliif fayyadamuudhaan? By using since and for fayyadamuudhaan jechuudha. Kanaaf bakka duwwaa kanatti maaltu galaa jechuudha. Since immoo for dha. Zabiba has lived in present perfect jechuudha. Has plus verb jechuudha. So Zabiba has lived in Agaro dash 10 years. Zabiban magaalaa Agaro ganda Agaro waggaa 10 jiraattee jedha. Kanaafiyyuu giving kennu maalidha? It's length of time jechuudha. Kanaafuu starting point ira miti ka'umsa waayiti miti hagamiif akka jiraattu nu ibsa jechuudha. Kanaaf sinsin faayidaan isaa turtii waayiti starting point jechuudha. Sinsin maalidha? Barnee jechuudha jechuudha. Starting point ira yookaan immoo exact point jechuudha. For immoo maalidha? Is length of time. Okay? It's the length of time. Length of time jechuudha. Yookaan immoo turtii waayiti jechuudha. Kuni maalidha? Kuni turtii waayiti jechuudha. Haga turtii jechuudha. Kuni immoo maalidha? Kaumsa. Okay? Kaumsa jechuudha. And in deebiin ta'u din dash jechuudha. Dash jechuun maal akeekaa? Dash jechuun yookaan bakka duwwaa akkanatti osoo kenname bakka duwwaa kanatti osoo wanta akka illee hin galiin himi kun akkanatti hima sirrii jechuu barbaadee jechuudha. Fakkeenyaaf Zabiba has lived in Agaro 10 years hima jedhu hima sirriidha. Daashin kuni bakka tanatti homaa hin galu. Himi kun akkanumatti hima sirrii ta'uusaa daashin kun ni akeekachuudha. Yeroo baay'ee filannoorratti waan akkanaa jira jechuudha. Gaafa daashin jedhanii himni walumaa galatti hima sirrii ta'uusaa si akeekachuudha. Bakka duwwaa kanatti homaa hin galan jechuu barbaada jechuudha. So deebiin isaa kaminni? Deebiin isaa foridha jechuudha. Zabiba has lived in Agaro for 10 years. Waggaa 10f Agaro jiraata jechuudha. Kayitaan gaafa 35ffaa baay'ee giraamarii miti. Gaafi giraamarii paartii giraamarii ta'ee kan giraamarii hin fakkaanne yookaan immoo akkanumaan jedhanii vocabulary ka ta'u ni jira jechuudha. Kanaaf gaafi general question baay'inaan. Fakkeenyaaf by the time one of the strikers of the Ethiopian national football team scored the last goal in the penalty shootout, the cheers and applaud from the spectators dashed like a tender. Gaafi kun maalidha? Taphataan tokko tapha internationala Itoophiyaa irratti jechuudha. Gibi tokko yookaan immoo goolii tokko waan katateef namoonni itti foozan jechuudha baay'ee iyyanii jechuudha. From the spectators like a tender jechuudha. Amoonni barbaadame tender jechuun maal jechuudha yookaan immoo akka tenderitti iyyan jechuudha. Tender jechuun gigigsuu jechuudha. Gigigsuu jechuudha yeroo baay'ee samaayin tun yeroo garii maalidha? Ni gigigsuu jechuudha. Dirdirri jettee jechuudha. So that's called that tender innaan jechuudha. Sagalee gaafa dhageessu jechuudha. Kanaaf uummanni sun maal godhe? Okay, sagalee dhageessise moo waan biraa godhe akka jedhu jechuudha. Kanaaf felt ni yaadanii? Heard ni dhaga'anii? Looked ni ilaalanii? Sounded sagalee dhageessanii? Yes, sounded godhan jechuudha. Sagalee dhageessan jechuudha. Okay, it's like what? Like a tender jechuun they make what? A big sound jechuudha. Sagalee baay'ee dhageessan jechuudha. Kuni grammar baay'ee waliin qabatu anyhow like general question jechuudha. Okay, kan itaanu no one should abuse his or her power dash corruption jechuudha. A for, B to, C so as to, D in order to. Gaaffiin kun waa'ee purpose of clause jechuudha. Gaaffiin waa'ee purpose of clause jechuudha. Purpose of clause jechuudha.
yeroo baay'ee purpose clause karaa meeqa ibsama baay'inaan karaa sadii isaanan ifaa so as to in order to plus 2 barnee jira guys video why purpose clause isin dalagee jira YouTube keessatti ilaala okay purpose of clause with aku irati sena baresa okay with aku irati YouTube ra baresa isini baay'inee jechuudha sirri barsa jira example sirri fudhadhee jechuudha kanaaf amma kun gaafira to'an feef qofa highlight isini ibsu so as to in order to fi tun yeroo hunda you formula isaanii maayda plus verb 1 jechuudha kana jechuun so as to aanee kan dhufu qomaadha verb 1 jechuudha in order to taanee kan dhufu qomaadha verb 1 jechuudha to taanee kan dhufu qomaadha verb 1 jechuudha eshi kun sadan tokko taanii to for jechuudha maa jechuudha for jechuudha maa jechuudha do to jechuudha okay do to jechuudha for jechuudha do to he come for damada do to jechuudha baratin so no one should abuse his or her power dash corruption nami tokkollee isi yookaan immoo isa kasasuu hin danda'u komachuu hin danda'u abuse gochuu hin danda'u maal malee due to or for corruption waan dalagee jechuudha kanaaf so as to in order to fituun deebii godhuu danda'a sadan isaatu faayidaa wal fakkaataa waan qabaniif akkanumatti ilaaltee osoo hima kan ilaalin isaan sadan tokko akka ta'an beeytee deebii isaa akka biraa filachuu qabda jechuudha kanaaf deebii isaa kaminni kana jechuudha okay no one should abuse or his or her power due to or for corruption jechuudha kanaaf deebiin isaa eedhaa jechuudha okay sodomii torofaan maadha in his debates appearance to his club last week Abdul Karim dash scored 2 goals actually kuni why ability asa guys okay was able to might able to could and catch akusin beton ability lama jira okay specific ability fi general ability jira general ability jira okay in his debates appearance to his club last week Abdul Karim dash scored 2 goals tabero da bracket tabatameket buduni zakesa Abdul Karim gooli me garche gooli lama garche Abdul Karim kun marawat guys gochin rawate general specific ability damo general ability muchan kuni yero bae guys so be ko basramaida gochu wai kan yero de debi sarawata mun jira yokana mo kan dabre rawata mun jira amma Abdul Karim asrat goyla magarch yero hunde yo goyla magarch nda yero hunde ngalcha tabaka narat qofa goyla magarch male yero hunde goyla magarch goch tokko bakkawirat yokana mo yero wai yorawate yero bira rawata mun wonda fakenya taboy tabanne ana da gol sarigatan nda yokana mo galchu nda yero bira mo gol sarigatu wonda osongachin bonda suni maida suni specific ability to then they specific to general ability to mo one tara hundara watam kan harawantan fakenya ana yo shooting and bisonde yokana mo ngiri fakanta bisonde yero bira le maida dibisna nda hachu kun maida kun general ability na nachu general ability to one tara had the step or wallahi net okay had the bisonde te bro wallahi yokana mo dibis dabuna net bolgen dibisachu then date or abata maidama general ability damachu then date yero tok wargam tok fechu fakenya yero muta fakenya Ronaldo frane Ronaldo gafkan him bai katat akasi mere yero tok mo garche yero tok mo ingarch sunmaya specific ability chu kana specific ability kan tinifsan kamin ifsana specific ability kan tinifsanu was able to tinifsan chu this is specific ability actually kuji fi kana mo general ability actually guys might able to double actually so they can come in eta actually malifan Abdul Karim kun goyla magarche actually tabaga goyra actually tabaga taba torban de barata actually goyla magarche actually so kuni specific ability actually okay guys so them said that fun the time is now just 3 p.m. and if you go now you dash her in her office amma yodemte office is the common data chuda marifanan amma sa 3 p.m. if you go now amma yodemte you dash her in her office bureau shihet selection chuda a might meet maida conditional type 2 file filemna kana kun taw would meet conditional type 2 kesa tergama could meet conditional type 2 chuda kana when conditional type kamini conditional type 1 1 tf demi samada
will meet jechuudha. Okay, will meet jechuudha. All right. Question number 39. So let me start fine. It is now just 4 p.m. Most likely, by now, the exam dash finalized. The exam finalized. Amma saati afur valakkaatee jira. Keessatti jechuudha. Most likely. Okay? By now, the exam dash finalized. Qormaanni xumuramuu qabaadha. Okay? Qormaanni it is now just. Yoruba it is now just kana. Tense kam kita fahamna. Tense present perfect jechuudha. Tense present perfect to express recently complete action. Gocha yeroo gabaabaa duratti xumurame jechuudha. Okay? Kanaaf gocha yeroo gabaabaa duratti xumurame kan ittiin ibsamu kamiini present perfect jechuudha. So, had been taamo, has been, has, is being ta. Kanaaf maal ta'a? Has been jechuudha. Okay? Most likely, by now, the exam has been finalized jechuudha. Amma saafri fakkaatee jira qormaan yeroo kana maal ta'uu qaba? Xumuramuu qaba jechuudha. Qormaan yeroo kana xumuramuu qaba jechuudha. Kanaaf has been kun past perfect dha. Kun immoo hiika baay'een qabu kun hiika baay'een qabu. Is being hiika qaba jechuudha. Okay, kayitaanu afurtamaffaan gaafii dhuma jechuudha. Hadhaaf gaafii dhuma jechuudha. Last year at this time waggaa darbe yeroo kana jechuudha. Last year in time expression past continuous past sensitive. Just last year, guys, last year, last Monday, yesterday, 2 days ago, 2 years ago, kan jedhu time expression past tense. Addaan qabadha. Garuu maal asirratti maadha? Last year hin dhiifne. Last year at this time jechuudha. Waggaa dabre yeroo kana jechuudha. At this time ni hiika addaaf keessa qaba guys. Last year at this time waggaa dabre yeroo kana specific time jechuudha. Yeroon isaa adda murtaa'ee jira jechuudha guys. Waggaa dabre yeroo kana I dash hard for the exam that I am taking right now. Qormaata amma fudhachaa jiruuf maal godhaa ture? Sirriitti qo'achaa ture jechuudha. Kanaaf gochi maalidha? Gochi raawwatamee xumurame jechuudha. Xumuramee jira garuu immoo yeroo wayii specificatti raawwatamaa ture jechuudha. Kanaaf tense kamiini tense past continuous jechuudha. Formulaan tense past continuous maalidha? Say plus was or were plus verb ing plus object jechuudha. Kanaaf osoo last year qofa jedhee dhiise guys past tense ta'a. Garuu maal jedhee jira? Last year at this time yoo jedhe. Akkasumas immoo yoo guyyaa si kenne yesterday at 10 o'clock yoo jedhe. Exercise past tense past continuous yeroo biraas agarsiisa jechuudha. Yesterday at 10 o'clock yoo jedhe sa'aatii dhaabbataa yoo si godhe yeroo hundayyuu maadhaa wanni suni yookaan immoo all yoo jedhe. Okay, all yoo jedhe. Barsa jira actually passing kete basiri barsa jira jechuudha. Akka hubattaniif jechuudha. Kanaaf last year at this time I dash hard for the exam that I am taking right now. Qormaata ma fudhachaa jiruuf waggaa dabre. Maa godhaa ture qo'achaa ture jechuudha. Kanaaf deebiin isaa kamiini? Was studying jechuudha. Studying ta'u passes hin ta'u studying ta'u had studying ta'u jechuudha. Had studying ta'u studying ta'u study. Keetti kalaa kamiini past tense study ture jechuudha. Garuu immoo maal jedhee jira? Last year at this time. At this time maal keeka? Past continuous ta'uu isaa jechuudha. Kanaaf deebiin isaa was studying ta'uu jechuudha. Kanaaf gaafiin hadhaaf qabadhe isin gaafii 1 2 3 4 5 6 7 jechuudha. Gaafii torba jechuudha. Yaa'u blackboardii guddara fedhame haa qabatatti fedhame jira. Yeroo taanu gaafii biraatti walitti deebina. Hadhaaf immoo asumarratti dhaaba gaafiin waa'ee past yookaan immoo graamarii ammas akkuma tufa jira gaafii baay'ee qabna. Kana xumuraan communicative activity yookaan immoo language yookaan immoo haasaa keesseenna innis waan beeku qabdaniif jechuudha. Kanaaf hanga gaafa insuraansii fudhatanii jechuudha daawwattoota kiyyaa gaafiiwwan garaagaraa insuraansii wal qabatu jechuudha. Isiniif barattoota kutaa 8ffaa yaa almost xumurra jiranii isin warroota kutaa 12maaf gaafii na fakkaatee fi barumsa isin barbaachisadhee yaadu yookaan immoo kan isin irraa hafuu hin qabne jechuudha. Kan akka leetarsii fi kan biras yoo jiraate isinii dalagaa ammaaf chaanaalii kiyya akkuma duraanii subscribe like share akkanaa gootan yeroo hunda isin gaafadha jechuudha. Yoo isin bira dhaabbattan malee ana adda kee wanta kale gochuu danda'u jechuudha. Yoo isin share naa gootan callisanii ilaaltanii osoo hin ta'in amma daawwattanii nama keessa hiriyaa keessaniif share gootanii subscribe gootanii namoota biras naa beeksisanii akka irraa fayyadamtan isin barbaada. That's all. Bye bye. Nagaan naa tura.